Lakkoofsi haarawni tokko kan isin abbaa isaadhaa hin beekne tokko yoo isinitti bilbilee isin jeeqe yookiin isin arrabse, appilikeeshinii maqaa abbaa lakkoofsa haarawaa isinitti bilbilisanii alaaxuluma yeroo inni bilbilu sanitti direct isiniif baasuu danda'uun isin hima yookiin immoo isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana akka namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kun like, share waliif gochuu hin dagatinaa. Aappii kana gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessan keessa ni galtanii, achi booda bakka search kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs. Achi booda Michuu Jobs kajoo jalarras ni baasa, asirratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti michuujobs.com kajoo kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanas itti sifataa osoo ta'e koon search irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Bakka search kanarratti qubee gaa faa maa barreessite, achi booda search fuulduraa sanatti click gootu, search goositu. Achi booda haala kanaa suuraa kana isin fidaa, suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha qabuufachuudhaaf sila ol gad deemtu, ol taatuma deemtu manumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jiru jalatti download kan jettu turti, download tan tuttaniiti aappii kana bilbila keessan irratti gabbuufattanii. Hayya daawwatan kiyya, aappii gabbuufattanii yeroo irra galtan aappii imeelii Googilii keessaniitiin wal qabsiiftanii ni bantan jechuudha. Imeelii isin gaafata. Booda lakkoofsi haaroon tokko yeroo isinitti bilbilu alaaxuluma direct maqaa abbaa lakkoofsa isinitti bilbilaa jiru sanii isiniif baasaa jechuudha. Yoo isinillee lakkoofsa nama isiniif bilbilaa jiru sanii bilbila keessan irraa hin qabaanne jechuudha isinii galee.